بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Kabajamoota obboleeyyan kiyya iimaanaa، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى Rabbiin kan nuu fedhe hadiisa keenya kalammeeffaa ka أربعين النوويتي waliif jalqabna. الحديث الثاني، حديث lammaffaa، عن عمر، عمر irraa odeeyfame، رضي الله عنه، Rabbi isarraa haa jaalatu. أيضا، ittuu deebine takka ammaas jechuudha. Maaliif? Hadiisa duraa waan inni nuuf odeesseef jecha. قال، عمر ni je'e: بينما، idduma، نحن، nuti، جلوس، taa'u jirru، عند رسول الله، rasuula Rabbii bira taa'u jirru، صلى الله عليه وسلم، nagayaa fi rahmanni Rabbii isarratti haa jiraatu. ذات، saahiba، يوم، guyyaa tokko jechuun، ذات يوم jechuun guyyaa tokko huma jechuudha. إذ، hogguma san، طلع، dhufe، علينا، nurra، رجل، namtichi tokko، شديد، jabaa، بياض، addeenyi، الثياب، huccuu isaa. Akkas jechuun ka huccuun isaa akkaan adii jechuu. شديد، jabaa، سواد، gurraachominni، الشعر، rifeensa isaa. Akkas jechuun ka rifeensi isaa akkaan gurraachaa jechuu. لا يرى، hin mul'atu، عليه، isarratti، أثر، mallattoon، السفر، imalaa takkaa imaltummaa. ولا يعرفه، isa kana hin beeku، منا، nurraa، أحد، namni tokkolleen saxaabaarraa jechuudha. حتى، hanga، جلس، taa'etti namtichi kun، إلى النبي صلى الله عليه وسلم، gara nabiyyi'i jechuun nabiyyii bira hanga taa'etti، صلى الله عليه وسلم. فأسند، ni irkise، ركبتيه، jilba isaa lameen ni irkise، إلى، gara، ركبتيه، jilba lameen rasuulaatti irkise. ووضع، ni kaaye، كفيه، shanacha isaa lameen takka ganaa isaa lameen ni kaaye، على، irra، فخذيه، gudeeda isaa lameen irra kaaye. Bakka kanatti ulamaa'ii waan jaani, ulamaa'iin gariin gudeeda rasuulaa lameen irra kaaye jaani, ulamaa'iin gariin immoo gudeeduma ifii lameen irra kaaye jaan. Insha Allah akkasumatti habeenu jechuudha, rakkoon qabu. وقال، ni je'e namtichi: يا محمد، يا محمد، أخبرني، mee naaf odeeysi، عن الإسلام، islaamummaarraa naaf odeeysi. فقال رسول الله، ergamaan Rabbii ni je'e، صلى الله عليه وسلم، nageenyi Rabbiitii fi rahmanni isarratti haa jiraatu: الإسلام، islaamummaa jechuun، أن تشهد، ati ragaa bahuudha، أن لا إله، haqaan gabbaramaan akka hin jirre. Laan tuni wahi dhabamsiifti jechuu. Haqaan gabbaramaan akka hin jirre ati ragaa bahuudha، إلا، malee، الله، Allah malee، وأن محمدا، Muhammadiis، رسول الله، ergamaa Rabbii tahuu ati ragaa bahuudha. وتقيم الصلاة، salaata dhaabuudha. Dhaabuu jechuun gaa ulamaa'ee waan jaan, salaata kana gartee waan isiif barbaachisu hunda guutuudhaan jechuu. وتؤتي الزكاة، zakaa kennuu. Zakaa jechuun gaa ni beena, namni horii gartee qaburraa, maallaqa tahuu, horii beeladaa tahuu, ooyiruu tahuu, waan gartee irraa bahuun malchiisu akka islaamummaa keessa kaayametti amatatti guutaa akka yoo qabaatan irraa baasuu sanii jechuudha. وتصوم، ati soomanuudha، رمضان، ji'a ramadaanaa. وتحج، ati hajjii godhuudha, takka mana Rabbii hajjii godhuudha، البيت، kara mana Rabbii. Dhayxee achitti ibaadaa godhuudha jechuudha. In istaxacta, yoo dandeeyse, ilayhi, gara isaa, gara mana Rabbii kana, sabiilan, gama karaatiin jechuu. Akkas jechuun yoo ati fayyaa fi horii qabaatte jechuu. Qaala, namtichi ni je'e, sadaqta, dhugaa dubbatte. Facajibnaa, ni ajaa'ibne, takkaa ni dinqine. Eenyutu jaga? Umariitu ja'a. Lahu, namticha kana ni ajaa'ibne, takkaa ni dinqine. Yas'aluhu, ni gaafata, Rasuula gaafata sala Allahu alaihi wasalam, wayusaddiquhu, isa kana dhugoomsa. Kanaaf ajaa'ibne jee Umar. Qaala, namtichi ni je'e, فأخبرني, mee naaf odeysi, عن الإيمان, إيمان الرا naaf odeysi je. قال, ergamaan Rabbii ni je صلى الله عليه وسلم, إيمان jechuun أن تؤمن, ati dhugoomsuudha, بالله, Rabbi dhugoomsuudha. Rabbi dhugoomsuu jechuun gaa haqaan gabbaramaan Rabbi tokkichaa malee hin jiru jettee qalbii guduunfattee Rabbi tole jechuu. وملائكته, ammallee malaayikaa isaa dhugoomsuudha jechuun Rabbiin malaayikaa ni qabaa, uumee qaba jettee dhugoomsuudha. وكتبه, kitaaban Rabbi buuse dhugoomsuudha, kan ambiyoota irra buuse. ورسله, ammallee ergamootii Rabbii dhugoomsuudha jechuun Rabbiin nama bashar, nama akka keenyaati, ergaa isaatiif ergate addunyaa tanarra jettee dhugoomsuudha. واليوم الآخر, ammallee guyyaa boodaa dhugoomsuudha, guyyaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa uumaa isaatan hunda kaasee gaafatuuf taa'u jechuudha. Guyyaa galataatis ni ja'ama. وتؤمن, ammallee ati dhugoomsuudha, بالقدر, qadara dhugoomsuudha. Qadara jechuun maal jechuudha? Waan Rabbiin murteessee namaa dabarse tokko dhugoomsuudha jechuudha. خيره, gaarii isaatii fi, وشره, hamtuu isaallee. Akkas jechuu yoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan gaarii takka siin fedhe, durumaan Rabbii waan kana naaf qoode jettee wasanaa bahuu dhabuudha jechuu, Rabbii kee galatoonfachuudha jechuu. وشره jechuun hamtuu isaa jechuun yoo Rabbii waan hamtuu takka gartee si mokoruuf si buuse, maaliif Rabbiin ummata keessaana qofarra buusa, maaliin isa godhe jettee hiraaruu dhiifteeti obsuu qabdaa jecha. Maaliif Rabbiin durumaanii naaf barreesse, narratti barreesse waan kana jettee obsuu qabdaa jechuudha. Kana gaa Rabbi dhugoomsu imaana irraa jechuu, imaana irraa jechuu. Qaala, namtichi ni je'e, sadaqta, dhugaa dubbatte. Qaala, namtichi ni je'e, فأخبرني, mee naaf odeysi, عن الإحسان, إحسان irraa naaf odeysi. قال, rasuulli ni jedhe صلى الله عليه وسلم, أن تعبد الله, ati Rabbi gabbaruudha, كأنك, akka waan ati, تراه, arkitutti Rabbi gabbaruudha. فإن لم تكن, yoo ati hin taanellee, تراه, ka isa arkitu, Rabbi jechuu, yoo ati isan arkinellee, فإنه, inni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, يراك, si arkaa. Maaliif jennaan, akkuma kaalitu bani aadamuu nama dalaysiisu tokko, takka nama si bulchu tokko, gidi inni si bira jiru namni waan dalagaa san gaggeessaa jechuun na bira dhaabbatee na laala jee. Hoggaa namni sun bira hin jirre immoo hoggaa sun akkuma waliin beeknu jechuu, namni Rabbiin sodaanne. So kanaaf ihsaana jechuun Rabbii kana akka waan inni si arkuu tokkotti, akka waan isa arkituu tokkotti gabbaruudha. Yoo ati isan arkinellee inni si arkaa. Akkas jechuun bakka iyyuttuu ati tokkuma ta'e jechuudha. Akkuma masgiidatti haala kee masgiidatti taatutti manaa fi alaa fi bakka dalagaa hundatti ta'uu qabdaa jechuudha. Rabbi sodaachuu qabdaa jechuudha. Qaala, namtichi ni je'e, فأخبرني, mee naaf odeysi, عن الساعة, saacaa naa odeysi. Sun jechuun guyyaa guyyaan qiyaamaa tahuuf deemu sun sanirraa naaf odeysii jeen. Qaala, ergamaan Rabbii ni je'e صلى الله عليه وسلم, ما المسؤول, gaafatamaan hin taane, عنها, isiirraa, saa'aa tanarraa, guyyaa qiyaamaan taatu kanarraa gaafatamaan hin taane, Bi'aclama irra beekaan taane min assaa'ili gaafatarra. Akkas jechuun ani ka gaafatamu kuni irra beekaan taane si ka gaafaturra jechuu. Qaala namtichi ni je'e فأخبرني ميناف أوديسي عن أماراتها ملتوان إسيرا ناف أوديسي جين. قال إرجما ربي نجي نجا في رحمني سرتي هاجراتو أن تلد لالودا تكادهودا الأمة قبرتين ربتها موتي إسي. أكسيتوني دور نمني زي قبرما ناقبو دبرتي تشودا itti dabalama takka itti ida'ama jechuudha ni maletti isaaf halaali. Akkasitti gurbaa gabrittiin tun dhalte inni bilisaa jechuudha, isiin gabra. Kanaaf jecha wahuma gartee akkuma abbaan isaa mootii isiif tahutti ilmilleen tahaafii jechuu. Kara biraatti illee gartee ulamaayin hiiktee jirti jechuu. Wa an taraa ammallee ati arkuudha alxufaata warra gartee kopheen malee lafa yaa'u, alcuraata warra qullaa yaa'u jechuun warra uffata gayaa hin qabne jechuu, uffata ni qabanii gayaa hin qaban jechuu, akka gaariitti hin qabanii. Alcaalata miskiina warra gartee hiyyeeyyii waa takka illee hin qabne. Ricaa'a tiisitee ashaa'i re'eedha warra re'ee tiisu jechuu, warra jiruun isaanii akkas ture san arkita. Waggaa qiyaamaan dhihaatte maal tahan? Yataxaawaluuna wal doggomanii dhedheeressuu keessatti, dhedheeressuu keessatti wal doggoman fil bunyaani jaarmaya keessatti. Kamiitu fooqii dhedheertu irra jaaratti wal doggomanii warri dur gartee jiruun isaanii akkas ture sun santu hoggaa qiyaamaan dhihaatte fooqii kamtu irra dheeressaa keessatti wal doggomanii je'een. Thumma eegasii inxalaqa ni deeme namtichi ergama rabbii gaafatu kun sallallahu alaihi wasallam ni deeme. Falabithtu niin turee je maliyan yeroo dheertuu takkaan turee je Umar. Thumma eegasii qaala ni je'e ergama rabbii sallallahu alaihi wasallam yaa Umar, yaa Umar, atadrii ni beeytaa man isaa'ilu nama gaafatu kana ni beeytaa? قلت نين جي عمر الله ربي في ورسوله إرجماسات أعلم بيخة كسين جي جي. قال إرجما ربي نجي فإنه إني برنامتشي نقافتي دي مسوني جبريل جبريلي أتاكم إسنتي رفه يعلمكم إسن برسيسوف دينكم دين قيسا أمنتي قيسا اسم برسيسو داف رفه. رواه مسلم مسلميتو حديث خانا نوف أديسي جتشو. دوبا بلين خي إيمانا حديث خانا قيستي أركان إسلاما برنيتو خان مدور بينوسن أركان إيمانا جهان اللي برنة، أما اللي إحساني وانته اللي برنة، أما اللي ملتوان غري خقرتي قوياك إياما خرسولي نوف أديسي سن asirraa baranne jechuudha. Mallattoowwan garii ija teenyaanuu kan nuti arginee jira ka ergamaa rabbiillee isa dhugoomsituu jechuudha. Akkasii insha Allahu ta'ala warra hadiisa kana gartee baratee dalagaarra oolchu rabbi nu haa godhu. Hanga hadiisatti aanu walitti dhufnu. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.